Rakkee allaga jaalalaa yoomiin bu'ee harkee mataan itti lixedha. Taa'ee siin taphadhaa harka na qabdetta taa'een si daawwadhaa. Taa'een si daawwadhaa. Akkam jaa? Waa hin jenne gudi gudi bar gudi wallaahi dhaloonni ijoolleen garam deemaa jirti qoy barana. Sagaleen akkam jetti? Bareedaadha, bareedaadha, bareedaadha. Hin dandeessa yaaba wanta bakka wallisuus dandeessa. Maali maqaan walaleessuus ni dandeessa jechuudha. Cimaadha. Ayyee, bakka anis galatoomii bakka. Waan biraa wanti si hafe hin jiru. Waan ati naan jette uumaa rakkoon qabu. Waggaa meeqa garuu ati? Waggaa 15. Xiqqishaadha gana. Okay. Kara 16 amma. Amma kara 16. Xiqqaadha, xiqqaadha gana. Family waliin jiraattamoo? Amma. Jiraattamee? Family waliin? Family walumaan hin jiraadha. Okay. Ay, bareedaadha. Waan si gammachiisu waan ammatti fakkeenyaaf wanta si amma yoo harkatti si gammachiisu hin jira? Ni jiree. Maaltu si gammachiisame? An amma sila akka yaada kiyyatti amma akka sila akka yaada kiyyatti Maaki. Si dhagaan jira. Amma sila akka yaada kiyyatti bakka laaltaniituma waan tokko akkuma obboleeyyanitti gaana gargaartaniituma wajji bakka silkii kaameraa waraabdu takkas laaltaniituma. Xiyyatuun haalaan wanta hin jettu xiratiin qabdu. Barnoota dhaabdee akkasitti yoo silkii si binne barnoota hin dhaabdaree, barnoota dhiistaree miidiyaa irratti ni mudatta. Aan dhaabu boo akkamitti? Araadaadha wallaahi mucaa. Akkamitti? Saniituma jeebar. Akkamitti? Barnoota hin dhaabde akkasitti yoo amma silkii si binne Dhaabu. barnoota hin dhaabde. Hin dhaabu malee. Amma silkii tamii live seente? Silkii abbaa kiyyaa. Abbaa kiyyaa anumaa itti fayyadamaa kitaaba adda addaatiin qabaa. Silkii hin qabdu jechuudha mi? Familyn si hin binne silkii ilaa ammaa mi? Nan binnee tumtanuma isaaniitti ittuman fayyadama. Akkuma tiyyatti. Bakka kanumaan fayyadame. Family waan si gaafa familyn silkii qabattu sin jette nuti illee si bituu dandeenya tole. Ayyee, bakka manuma keessan jala oguun dhufe bakka na jajjabeessaadha. Jira. Follow tolchaan mucaa kana guys, follow tolchaan, hundi keessanuu follow tolchaa. Soomana duba akkamiin soomanta gaa? Mi? Ay, tokko tokkoon furuu ba. Haadhaaf abbaan kee hin hojjetanii? Ni hojjetanii. Kuni mana keessanii? Manatti jiraattanii? Kun mana saahibaati lakki saahibuma biran dhaqee. Okay, malee haadhaaf abbaa kee biraan mana haadhaaf abbaa kee jiranii miti jechuudha. Ee, kun mana qo'annaati. Yaa push godhaafi guys, push godhaafi. Okay. Maal haa gaafannu guys? Akka malee dasna jettee jirta dhugaa dubbachuudhaaf. Ijoollee xixiqqoo akka keetii kanan qaba si galee. Ayyee. Ijoollee xixiqqoo akka keetii kanan qaba. Isaanii waliin walitti Naan nafsee keetii habibti yene ቆንጆ bareedduu wallahi gaarii shoora gaarii namaati barate beektaa garuu. Hin beeku, waatiin naa himi kun amma. Harka kee harka wayyeessi habibi, waan kennitu fingareertiin kennini harka wayyeessi. Wallaahi dhugaa jette fatuu kiyya ባይዘበ ይቺ ልጅ በጣም ቀሽትዬ ነች ናት። Yaa wallahi maammee koo. ቆሜ ነገር ናት እቺ ልጅ ባይዘወ ወላሂ ላዚም። ቅመም ናት። ቅመም ታውቃለህ? ቅመሚidha isiin ቅመሚ። ያ ወላሂ ላዚም ይገባታል። maaliif beektaa? በቃ ወጣ ያለች ናት። ኩል ናት፣ ኩል ናት። እኔ ኩራቷ ነው ኩልነቷ ነው ደስ የሚለኝ። የአራድዬ ልጅ ናት። አባቴ እዚህ ዘና ብላ ነው የምትኖረው እኮ፣ እንደዚህ ከቸንቸላ ሰብስባ አትኖርም። የሴት አትሰበስብም ምናምን ወንድ አትሰበስብም። ዝንጥ ብላ የሆነ ራሷን ጠብቃ ነው የምትሄደው፣ quality ዋን ጠብቃ understand ዷን። አይ ፈቲያ። ናት አልኩሽ። የፈለገ ይመቻት አይመቻት የሆነ በቃ ማለት የቀመር chick ናት። በቃ የጥበብ chick ናት። እንዲህ የሆነ እጅ ምስጣለ amma fakkeenyaaf makiifuu teelette Amaara gidduu yoo keesse ittiin qaanfattu tokko, bakka ragaxaa yoo keesse akka namaa jechuudha. Maka jara faara, jara dhoqqee, jara soddaa jechuudha. Akka nama mana araqee dambacaa keessa yeroo እናትሽን ገብቼ ወጥቼ jiniin hin jiru, takka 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 viidiyoo ciccirame wayii argee tokko miira keessa galte arrabsa. Okay, Najaat, amma Najaat gana namni nama arrabsu duniyaarra hin jiru. Baay'ee gaafa sana jechuudha zamaan digee taphattee baate. Maal jechuu gooti, በቃ ያራዳ ልጅ bakka feete dhaqxee fuutee dhaqxee yoo keesse, bakka Amaariffii dubbatamu, bakka bareedinni dubbatamu, bakka everything Oromoo bakka hin buuti. Baay'ee haqqii rabbiin isitti hima, wallaahi laazim. Galatoomaa, galatoomaa, dhugaa dubbachuudhaaf qaanfadheewwan. Umar. ቶሎ መልሽልኝ ፈቱ። Akkam maaki, nagaami? Nagaa, nagaa, akkam? Jirtu, akkam? Hin jiru, sagaleen jirtu. Ni jira, ni jira, amma garuu xiqqisoo jeequmsaas ni jira. Okay, qoy jira. እና Fatiyya, Ramadaanaaf sanbussaa maranne moo? Har'a marachuu deema. Har'a galgala. Namni sanbussaa martan lakkoofsa 1 barreessaa. Goobaz namni dafee ilaa ammaa mara. Ganaa garuu sana fidan amma ganaa maruu deema. Har'a galgala maruun irra jiraata. Mari mari, wallaahi maramuu. Sambusaa eessatti wal barsiifamaa makii? Samiira, sambusaa maruun baay'ee hin beekta Samiira. Samiira, sambusaa maruun baay'ee hin beekta. Baay'ee way jedhi, Itoophiyaatti qophoofneerra baay'ee way, wallaahi meel tokko na guddis ilaali. Akkaataa Itoophiyaa dibaabuun laasaayyaachu warabba kaaba. Guys, Ramadaana biyya kanaa akka itti qophaa'an isin garsiisuu viidiyoo hojjedhe. Just Ramadaana kaayiroo Islaamaa. Ilaali amma, ilaali akkasitti farrashuuf, ilaali amma. Amma alarran jira, olaarran jira. Just this is my car. Ilaali amma majlisni Arabni kun argaarta? Kun haadha koo, ilaali. Akkasitti sii seenaa. Asitti abbaan isaa kun gadi ba'a. Warra Itoophiyaa. Hadha jechuudha. Amma takka takka turee isinitti agarsiisee በጣም የሚገርም ነው። ወላሂ ላዚም በጣም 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 tokkoffaatti jechuudha eegamaa jira. Asitti isinis qophaa'a. Laassilaasii yoo ta'e saadha fixaa. Bor immoo afootu walii jalaa keessa deemaati. Kanan isiniin jedha. ያ ጀማ ረመዳን kun akkas hin darbine በእናታቸው፣ ወላሂ ላዚም ረመዳን ይሄ ቀላል አይደለም። እና መኪና ወንተ እንደበርሱ እኔ ካይሮ እያለሁ ብትመጣ ኑሮ አላህ ምስክሬ ነው። እስካሁን ካይሮ የለችም፣ እመኑኝ። ለምን ብትሉ አላሁ አክበር ከቢራ ባይ ዘ ወይ ፈቲያን እንድፍት ture mana koo dur ayna kaayiroo jiru takka dhiira ጓደኛን qabdu, mana dhiiraan qabdu, በጣም ጓደኛዋ እኔ ነኝ። በጣም በጣም dubartii qulqulluu, dubartii daa'ima sabii, just እንዳንቺ ናት። በቃ amala akka keeti qabdi። እና wallahi laazimi jarri Awuroopaaf Kaanaadaa kun hin adoode sii galee. Uummanni keenya bakka jirutti wal gargaaruun beeku, adoodeedhuma jira talji. Dhalaa Habashaa jala fiiga ዲያስፖራን ነች community በዚህ ሰዓት እኮ ይሄኔ እኮ ትወሰዱ ነበር። Namichicha Mahammad Silxee Oromoo እኮ jedhe ilaa dhaggeeffadhu. Oromoo ወተት ያጠጣል፣ አልጋ ላይ ያስተኛል ምናምን kana jedhe qofaaf iyyee Ameerikaa geeffatte Oromoon Kaanaadaa jazbaan jechuudha. Ara maamii. Kana qofa, wallahi lazim kana qofa jedheen, way way way, kiyyaan kun Oromoo jaallata kottaa jette farramanii fuudhanii. Raachuu, how are you? Raachuun dhufe kunoo share itti godhe. ኧረ አስገቢ፣ ኧረ አስገቢ። ማን ነው share ያደረገለት? መሄድ አለባቸው። ካይሮን ጀራፊስ ይመሉ። Amma fakkeenyaaf makii bamoon aggaxaamii akkamiin koominitiin Ameerikaa jarri Mineesootaa sun jechuudha. Mituma farramanii fudhatanii wallaahi isiin nama 10 fudhattee manuun. Kanaaf በጣም እውነት ነው ወላሂ። ወላሂ ላዚም ይሄን ነው የምለው። እና ረመዳን ጋሪ ረመዳን ከሪም namoonni natti buufattanii assalaamu alaikum isinin jedheera na footu isinin jedheera footu naa jedhaa። Waalaikum salaam. ረመዳን ጋር ይፈተው መኪያ አብሽር እመኝኝ፣ ይሄ ረመዳን ብቻ ነው። ይሄ ረመዳን አላህ life ሽን የሚቀይር አቦ፣ በተለይ ላንቺ successful የምትሆኝበት አላህ ያርግሽ። አሚን። በጣም አመሰግናለሁ። አሚን ወላሂ። Thank you. ዑመር dubbadhu። Wayyee. Jirra alhamdulillah akkam isin? Nagaadha. Ramadaan Karim. Ramadaan Mubaarak jedhaa jedhamudha. Walumaanuu guys garuu ramadaani biyya tamitti waan bareedu isin fakkaata. Tokkoffaa an akka kiyyatti ramadaan jechuun ramadaan muhiit godhisa. Okay. Yaa muhiit godhe maal inni tokkoffaa ramadaanni biyyitti bareedu tokkoffaan Itoophiyaadha. Yaa just Itoophiyaa jechuun በቃ jaalala qabaa qabbanaa jira jechuun sa'a asriifaa toora asriifaa bismillah namni hundi hojii ni dhiha hojii qabullee hin galaa jechuudha tokkoffaa. Lammaffaa garuu Ijipti. Egypt number one. Amma osoon gabbee isin agarsiise subhaanallah magaalaa kamisaa malee jettaniin yaa biyya keenyatti magaalaan kamisa waan taateefi still gibbii keessattillee wanti godhan wanta ramadaanaa godhatanii aliyoon gabbee bismillaahi በቃ biyyi guutuun ifaa qofa jechuu isin garsiisaa qoy እሺ yoo jaalatte yoo barbaaddan isin garsiisuu hin danda'a akkam akka bareedu. Taane keenyallee akkasuma qaamaa keessan bicha. Dubaayin ka ga'u hin jiru indoom. Harararara kaayiroo Wallahi laazim. Ramadan fi Masri haga tani አይቀራረብም። ተመዛዘኑ akkanatti. Isin garsiisaa maal rakkattan isinis nu garsiisaa anis isin garsiisa just amma waa bituu gabba'uu deema bakka fagoon deemuun irra hin jiraatu asuma ulaa duratti isin garsiisa akkam akka jiru jechuu ramadaanni akkam qophiin isaa akkam akka ta'e. Baqa achi USA naannoo number keessan one. bicha ta'uu danda'a. USA no USA ramadaana maaliif jira nuti achi dhaquu baanullee bara obboleeyyan achi hin qabna saayiboota USA ምናምን wanti ramadaana fakkaatu tokko illee hin jiru maybe mana keessatti ramadaana fakkaachuu danda'a nama dhuunfaadha mana keessa ramadaana fakkeeffachuu danda'a malee ala yoo gabbaate wanti ramadaana fakkeessu tokko illee hin jiru. Okay garuu maagii ufuma abbarataata'uuf malee bar Dubaay ka ga'u hin jiru akka Eurooppii jechuudha. Ufiruma dhaabataa jirtan malee. Ramadaan fi Masri haga taaniyaa jaalala biyya tana tokko ramadaanni maaltu jira isin bira? Dubaay not good. Dubaay not good jechuudha. Dubaay bakka Search godhi ramadaan Kaayiroo yookiin immoo Ijipti jee search godhi ilaali. Kaayiroo mee maaltu dhiis lakki. Eduma dhiiste wayyaa. Viidiyoo godhee akkana si mul'isa bakka gaaf tokko. Dubaay eduma ramadaanni hin geenye iyyuu bar diikoor ba diikooridha. Mee nu garsiisi gaadhamma. Ana amma haala taa'ee ramee bakka tana akkamitti argisiisamee bakka jiru barandaarra jira raasaa keessa. Garuu Dubaayii fi Kaayiroo qaraarra. Wallahi isinin jaa faanusni kun bahee faanusa ኧረ በጣም ነው የሚያምረው ካይሮ። ኦ ማይ በጣም ነው Hin bareedaa garuu walitti dhufu malee. Bakka jabaadha amma hin bareeda jenneetuma bareessinii kunna. እና ማኪ እና አረ ቲክቶክ kan asirraa naa jijjiirsiis ba'alla. Eessarra? Jijjiiramuu dide asirraa yoo ol siqu wayi gadi siqu. Nakaa godhi ilaalme. ታሪኬን ቀይሩልኝ በቃ ጋይስ። ወይ ሲነበረ ዲሳ Ni jijjiirama ramadaana keessa inshallah. Ramadaan keessa viidiyoo hojjetuun hin danda'amu jedhan. Eenyu akkas jee? Sheekota wayiitu akkas jedha. Sheekota wayiitu akkas jedha. Jechuun dhiiraaf moo dubartiidhaaf? Bakka viidiyoon hin hojjetinaa jedhan malee dhiiraaf dubartii hin jenne. Ramadaanni hin qeebalu na fakkaata. Miina dhiisi. Akkam isin bira? Isha inni eegaarra. Guyyama Ramadaanni seene soomnaa malee qophiin minaamin hin jiru. Hedduu qara maalinni maakii hojiin hin jiru. Guys, ani just hin jiraamis Ramadaanaaf hin qophoofne jechuu barbaadaniiti. Dabas nafsi guys. No mashaakil. No. Bakka sagaleen kee hedduu deddeebisaa umarii gisee biraas galcha. Okay, ala jira saniif eessi bakka baay'ee. Guys, garuu namni akka kiyyaa ni jira nama soomana kophaan soomane jechuun waggaa meeqa kophaan soomana. Gis takka takka nama waliin dhaqee ijoollee asli fa'aa bira dhaqamanii kophaan soomana. Gisiin kophaan soomanu kana akkamitti soomana? Achi bira bikki suni achi bira argitanii bikki sun bikkee nyaata itti nyaatudha. Innaa maal godhaa? Achirratti saana abbaa sadii minaamin dhiyeessa jechuudha. Abbaa kiyyaa, ummaa kiyyaa fi obboleeyyan kiyya minaamin jee ni dhiyeessa. Gubbarratti asambusaa takka takka lama lama kaayetiin akkasi kophaa abbaa takka anis kaayyadhee akkasitti taa'ee san booda immoo fuudhee guutuu fuudhee deebisa akkasitti. Nama hin kofalchiisu ban just natti dhagahama kophaa saanaa tokko qabadhee yoon hin taa'e natti dhagahama isin galee waa hedduu na dhagahama. Because maatii hedduu tokko keessaan dhufe ani gaafan dhufu maatii hedduu saayibboota hedduu keessaa namoota diina tokko keessaan dhufe gaafan dhufu. Garuu biyya namatti tokko namni hin jiru jechuu barbaade nama waliin deemtee soomanuu furuu hin dandeessa. Deemuu gisee hedduu garuu mana namaa deddeemuu kun natti hin tolu isin galee gisee hedduu. Saniifuu akkasii dhadheessee hin taa'e wanni ijaa bakka yoo tokko godhe hin dabbara jechuu isin galee. Dhugaa kiyyaa bara. Bakka bara namaa yaadee nama sadi soomansiisuun qaba jee yaade nama sadi. Asii ifaan bira soomanii. Yaa san immoo isin soomana bara isaan biratti garuu ni jiraama.